Michuu baay'ee qabaa lixa beektoota dhaamsa koo gaheelee Oromoota maraa. Yoo lubbuun jiraanne turullee wal gaarraa bakka dootti gorii na jehii na daraa. Goonni haa dhalatu. Hunda waameen fixuu muraasuma kaasa Agarii Tulluu fi obboleeyyan isaa Ahmad Taqii fi Alamuu Qixxeessaa Firrisaa Shuurumuu fi Haayiluu Raggaasaa Kabbadaa Buznashiif Galaanaa Urgeessaa Baalchaa fi Leenjisoo kan guddinaa tumsaa hin duune ni jirtu seenaan isin faarsa. Goonni haa dhalatu. Goota harka laannetu dhalate kaleessaa ammas haa dhalatu kan jirus jabeessaa. Kan akka Garasuuf goota Bakar Waaree dhiboo fi gaachinaan kan diina weerare. Kan miila isaa lamaan achi gatee gale kan gabrummaa didee bosonatti gale. Taaddee ilma Birruu gooticha Salaalee kan barumsa lammiif garaan isa gubatu kan ija barbadaa jabinnaan dubbatu. Goota abbaa xiiqii qabsoodhaaf booratu. Goonni haa dhalatu. Bayyanaa Guddataaf Gabra Maaram Gaarii Tasfaayee Dinqaa fi yaa Aliyyii Cirrii. Daangaa biyyaa eegdan takkan goone laayyoo Oliiqaa Dingilfaa goota baddaa Sayyoo. Abdiisaaf Abishee kan akka Gabayyoo Maammoo Mazammireef Haaji Adam Saaddoo ni yaaddessu malee of hin qaban yaaddoo. Goonni haa dhalatu. Baqqalaa Wayyaa faa goota ilma Sooddoo Huseen Bunii faallee Sheek Abdulkariimi goonni haa dhalatu yaa uumaanu uumi. Kan akka Garbii Bultoo fi Turaarii Dhugumaa kan qubeef qabsaa'e Hayilee Fidaa Kuma. Osoo wal hin qoodin ummanni tokkummaan kootiif kee hin jenne biyya keenyaaf jettanii wareegama lubbuu biyyaaf kennitan. Elemoo Qilxuu fi kan akka Duuloo Jiloo gantuun kan kennite itti ba'uuf haaloo. Dhugumaa Jaldeessoof Balaay Zallaqaa biyyaaf wareegamtan isin kumni meeqa. Hayilamaaram Gammadaaf goota lixa Baaroo Muluu Wasanuu fa'a gootota kan biroo. Garasuu Dhukii fi Jeneraal Waaqoo Guutuu abdii biyyaa ta'ee kan biyya eeggatu lubbuu isaa wareegee kan biyyaaf jiraatu goonni haa dhalatu. Jireenya gammachuu abdii biyyatti horee diina saamuu jalaa biyya isaa baraaree hirriidhaan qabsaa'uuf qeerroof durbi qarreen. Haa dhalatu goonni biyyaaf lola hafta Goorgis diinagdeef kan akka Sheek Tola. Kan biyyaaf dabartan hanga har'aatitti maqaa keessan kaasnee seenessa sirritti siidaa irratteera waraqaa irraa miti. Kichuu ol guddatu kan lakkoofsi hin fixne eebbisaa addunyaaf Jaagamaa Badhaanee Sumaayyoo Muusaa fi Laggasaa Waggiifaa seenaan keessa yoomuu lammiidhaaf ni ifa. Siidaa seenaa irratti ol ka'ee mul'ata ilmaan sabaaf darban hundatti dubbata. Diina ija jaamsa goonni yoomuu goota eenyummaa biyya isaa eeguuf jilbiinfata. Aduu fi addeessa biyya isaaf rakkata alaabaa biyyaatiif kan jiraatu isa faajjii isaa fuudhee ol kaasee mul'isa. Goonni haa dhalatu. Jaalala biyya isaaf kan dhiiga isaa cobsu daangaa biyyaa eegee dhalootaaf kan tursu lafee isaa cabee caba biyyaa eega goonni yoomuun du'u akka hin duune beeka. Goonni qabeenya isaan biyya isaa ijaaru beela'aa nyaachisee rakkataa gargaaru kan ofii isaa horee lammii isaa horsiisu inni xinnaaf guddaa funaanee guddisu kan ofii baratee wallaalaa barsiisu inni daandii saaqee namatti agarsiisu kan akka Dinquu Dayyaas fa'a seenaa yoomuun dhiisu. Yookaan kan weellisee biyya isaa bohaarsu sagalee kiiloleen kan rafe dammaqsu kan aartiin dabaalee biyya isaa beeksisu yookaan kan fakkiidhaan kaartaa biyyaa kaasu miidhagsee biyya isaa addunyaaf mul'isu haa dhalatu goonni harka warqee kan biyya fayyisu qoricha kalaqee ogummaan badhaadhee kan biyya wal'aanu haa dhalatu goonni kallattii maraanu. Haa dhalatu goonni nuuf haa ta'u qeerroo biyya akka kaluu irraa dhoowwee roorroo. Kan du'e faarfannaa maqaa namaa nyaatti gadhee yoomuu lugna haa dhalatu goonni goota maleen dhalchina. Barreessee kan dhiyeesse weellisaa fi walaleessaa Gabbisaa Tolosaa. Yoomuu si gaaduutti looluu seenne lollaa diinjiiluu.